Oromoonni tokko tokko qabsoo Oromoo achii dhuftee qabsoo Oromoo kana akkaataa itti hubataniitu jira. Warroonni kaan immoo isumayyuu warra hin hubannetu jira. Warra hubannoo warra hin qabnetu jira jechuudha. Waa'ee qabsoo Oromoo fi waraana adda bilisummaa Oromoo kana akkaataa ijaarsama isaa, akkaataa achii dhuftee isaa hin hubannetu jira jechuudha. Saniif haga danda'ametti yoo garaagarummaan iyyuu uumame, waan qabsoo Oromoo ilaallatu, waan waraana adda bilisummaa Oromoo, waraana Oromoo kana ilaallatu, garaagarummaan illee yoo uumame, garaagarummaan sun akka hin uumamne irratti hojjechuun nurra jiraa jechuudha nuti. Irratti hojjennee akka hin uumamne nagaa uumuu fi nagaan akka bu'u, akka tokkummaan bu'u, akka tokkummaan jiraatu, akka tokkummaadhaan waraanni bilisummaa Oromoof qabsoon Oromoo hititeetoo tokkummaadhaan gara fuulduraatti tarkaanfachuu gochuun nurra jiraa jechuudha. Malee naannoo tokko dhaabbannee naannoo tokkotti quba qabu, hoogganni naannoo sanii bahe, hoogganni asii bahe, hoogganni naannoo tokko yoo bahe, naannoo sanii hoogganni maa bahe jennee fuuldura dhaabbanna. Moo naannoodhuma jirru sanitti nutis akka hooggana sanii ta'uu qabna jennee, akka hooggana saniitti hojjechuu qabna jechuu qabnaa jechuudha malee, hooggana naannoo sanii, hoogganni maaliifii, hooggana naannoo sanii maaliifii waraanni dhufa, naannoo sanii waraanni eessa maal dhufa, maaliifii naannoo baarraa dhiya deema, dhiyarraa jiddugaleessa deema jedhamee ololuun kuni, warroonni hubannoo akkanaa qabdan, hubannoo ololaa fi hubannoo waraana adda baasuuf, hubannoo waraana tokkummaadhaan diina isaa fuuldura dhaabataa jiru fuutanii gandatti galchuun, ofii keessanii gandummaadhaan cuubbamtanii waraanas fuutanii gandatti galchuun isinirraa hin eeggamuu jechuudha. Inni kun immoo furmaata hin fiduu jechuudha. Ittuu diinummaa keessan ibsa malee waan tokko fiduu hin danda'amuu jechuudha. Saniif warroonni hubannoo akkanaa, hubannoo argitee ofii keessanii waa osoo hin hubatin waa'ee waraana bilisummaa Oromoo qeequu fi waraanni bilisummaa Oromoo daangaa kana maaliif daangaa kanatti ce'aa, maaliif dhiyaa deemaa, maaliif ba'aa deemaa, maaliif jiddugaleessa deemaa inni jedhamu kun fudhatama hin qabu jechuudha. Ofumaaf osuma ololtanii ta'u, ololuma keessaniif olola saniin aftu malee waraanni bilisummaa Oromoo wanti inni isa daangessu hin jiru jechuudha. Daangaa namni lafa godheef hin jiru jechuudha. Daangaa hinnuu hin beeka, bakka itti daanga'u hinnuu hin beeka. Namuma akka keeti, waan addaa miti. Waraanni bilisummaa Oromoo uummatuma isaa keessaa bahee, Oromoodhumatu uummata isaa keessaa bahee, dargaggootuma ijoolluma Oromootu uummata isaa keessaa bahee, qeerroodhuma Oromootu uummata isaa keessaa bahee leenji'ee qawwee qabatee socho'aa jiraa jechuudha. Sabaaf jedhee socho'aa jiraa jechuudha. Garaagarummaa haga tokko waraana keessatti uumamuu danda'a. Garaagarummaa san immoo gara tokkummaatti fiduudhaaf haasa'uu irratti haasa'uu fi beektonni keenya, hoogganni, hoogganoonni keenya akka irratti wal ga'anii too waan kana araarri akka bu'ee too waraanni akka walitti hin buune, godinaa godinatti, gandaa gandatti waraanni akka walitti hin buune jidduu seenee too araara buusuu malee, olola waraanni achii dhufee, waraanni abalu fixee, abalu ajjeesee, eenyu ajjeese, waraanni yoo wareegame abaluu hoogganatu ajjeesee jettee ololta. Waraanni wareegamuuf han bahe, wareegamuu immoo siin mari'atee miti kan inni bahe. Ofiin mataa mataa isaati murteeffatee, ofiin ofii isaatiin murteeffatee, murtee mataa isaatiif uummata Oromootiif wareegama jedheeti kan inni bahee jechuudha. Gaafa bahu san siin mari'atee miti kan inni bahee jechuudha. Saniif gaafa wareegamus wanti inni siin mari'ateetu wareegame hin jiru jechuudha. Abalutu najjeese jedhee wanti inni sitti himate hin jiru jechuudha. Ofumaaf hololta, bitamtuu diinaati. Diinatu abashaa amaa abashaatu si bitee ololtaa jechuudha. Waraanni yoo wareegame, waraanni maa wareegamaa? Waraanni, hoogganni tokko yoo waa ta'e, hoogganni tokko maaliif qabsoo keessatti waa ta'a? So eegaa wareegamne, waraanni dirree deemee bar dhukaasa dhukaasuu fi abidda inni dhukaasu, bar diinni san inni dhukaasu abidda akka si gubuu fi ati inni waraanni bilisummaa Oromoos kan dhukaasu abiddaa jechuudha. Saniif kana jidduutti lolli lola jidduutti wareegamuu danda'a. Malee hoogganni miseensa isaa wanti inni wareegu hin jiru. Waraanni tokko yoo wareegame, hoogganni ajjeese, hoogganni maal godhe jetteetoo ganda tokko dhaabattee ganda tokko irratti hooggana achiitu ganda saniitu akkas godhe jetteetoo gargaarsa kanaan dura achii dhufteen diinni mootummaan ittiin nu cabsaa turte san fuutee ol kaaftee fi ragaa taatee fi ennaa qabsoo Oromoo irratti ololtu, sammuu dhumti keetiyyuu Sammuudhumti keetiyyuu diina diina caaluu jechuudha. Diina diina caalu. Argite, diina nafxanyaa nafxanyaa caalu taatee tasbaatee jechuudha. Qabsoo Oromoo irratti ooltu ganda taatee, ganda tokko irratti hooggana ganda sanii jettee, innaa hooggana adda baaftee, lagaan adda baaftee, gandaan adda baaftee, innaa hooggana irratti ooltu, innaa waraana bilisummaa Oromoo irratti ooltu, diina diina caalu taatee too argamtaa jechuudha. Saniif haga danda'ametti irraa of qusadhu. Inni fayyaa taatu fayyaalessi, inni qabsaa'aa taatee fayyaa taatee fayyaalessi, diina duuba in hiriirin, ololtuu diina duuba in hiriirin. Waan diinni fuudhetoo siif laate, ajandaa diinni fuudhetoo siif laate, ajandaa diinni fuudhetoo waraanni bilisummaa Oromoo wal lola, waraanni bilisummaa Oromoo wal fixe, waraanni bilisummaa Oromoo jiddu galeessa akkana ta'ee adda bahee walitti dhukaase, wal fixe, wal fannise jedhee fiilmii hojjetee, diraamaa hojjetee, Photoshopii hojjeteetu sitti erge fuutee ololuun omaa faayidaa siin qabu jechuudha. Tokkummaa akkasitti fiduu hin dandeessu jechuudha. Uummata Oromoo bilisa baasuu hin dandeessu jechuudha. Uummanni Oromoo tokkummaa isaa cimsee akkanatti diina fuuldura dhaabbatuu hin danda'u jechuudha. Amma adeemsa amma ati ololaa jirtu kanarraa. Argite, saniif ka diinni fuudhee ajandaa sitti kenne sana, ajandaa sana harkaa dhayiiti qabsu. Tokkummaa uummata Oromoo, tokkummaa waraana Oromoo labsi. Tokkummaa waraana Oromoo, tokkummaa Oromoo, tokkummaa uummanni Oromoo akka gandaan wal qoodetoo hin jirre, akka tokko ta'ee qabsoosaa fuuldura dhaabbachaa jiru labsi. Lolaa jira. Isa lolamaa jiru, isa guyyaa guyyaan diina fuuldura taa'eetoo lolaa jiru ijaan argaa jirta, gurraan dhaga'aa jirta. Yoo osuma argituu, osuma dhageessuu duuddee, osuma argituu jaamte malee, qabsoo hidhannoo godhamaa jiru argaa jirta, ijaan argaa jirta, gurraan dhaga'aa jirta. Isa kana jala deemi, isa kana ol kaasi, isa kana fuudhiti diina ajandaa sii laate saniin dhayi. Dhugaa jirtu kana. Saniif olola